Adda jaalalli kee argeera tinaaf taatee barruu guddisa keetiin firaaf lammii gararraa situ gara koo dhufee nama godhee na dhaabe kafana hiikeenarraa tola kee guduunfatee seeliin onneef sammuun koo ulfina keef dhaatu si duwwaa dhangarraatti qarqara du'aarratti kan jaala namaaf taatu balaa duusaafaa kaatu darbannaa harka seexanaa narraa cabsitee xiyya daangaa du'aa dhaabbattee kan lubbuu koo oolchite dhuguma tabbaa kiyya gumaata firaan qabu gaarii naaf ta'e keessaa qoodan qabu harki nama si duwwaatu hojjete foormulaa nama ta'uu koo fi sidha hireen ganamaa gati olmaa kee dalagaa urgufamee raafamee seeliif narviin koo marri seenaa dhaabbataa ta'ee gola koo keessa jira siinnaaf saaqamee karri jaalalaam quufa miti kan si baase fannootti lubbuu kee anaaf laattee ana oolchuudhaaf jecha wabii kiyya darbitee kan yakka koo naaf baatte dhiiga kee dhangalaaftee qabsooftee hanga lubbuu du'arkaa na baafatte gaariin hojjedhe hin qabu tola gaarummaa keetiin ofii kee na jaallatte naaf taateetta dhugaatti gatii koo narraa baastee tarsaafamee kee dirri jaalala na jaallattee hojiidhaan argisiifte kan naaf hin goone firri kana jedhee himachuu fi gaariin hojjedhe hin qabu atis kan na madaaltu badii kootuun lakkaa'in arjummaa barruu keetiin gaarii kanaaf hojjettu bitaacha'u haala kooni nan uffitee na dhiiftee kan nan ganne karaatti jaalalaan kunuunsitee na fiddeetta fagoodha na baatteetta hangarraatti akkasumaan naaf taate du'a na oolchuuf jecha fannoo irratti rarraate gatii cubbuu koo baasuu fi dirri kee waraanamee anaaf waan meeqa taate si jaallata dhugaatti hanga beeku butamee siif hiriira garaan koo harka keen du'a ooleera qabdee asiin nageessee qixeessitee karaa koo abdii koo dukkanaa'ee jireenyatti na deebiste qabdee boolla qarqaraa adeemsa na barsiiste oguma kee nu tubdee mul'ata koo naaf qaraa godaannis harka namaa jiilan barootaaf qabuyyuu sirrattan irraanfadhe toora namaa sin kaa'u hadda godhee si qapheeranii jaalalaan olaanfadhe utuu yaada kiyyeessee seenaa koo biyyoo gochuu fi seexani dhagaa guuru sinnaaf dhufee yesuus koo inni danqaraa cabsee furgaasa namaaf furu utuu diinni wal ga'ee jiraatti na awwaaluu fi gamasii faaggaa fuufu of cinattan si arge quba kee samii dhufee balbala du'aa cufu utuun abdii koo fixee waanan qabu xaxadhee dacheetti nagaa dhaamu sagalee keen dhaga'eem isa jaalala dhugaan jireenyatti na waamu kan keetu kan koo ta'eem marrumaanii fonneen koos kanaaf sababa qabu qixatna jalaa badaa gaarummaa kee lakkaa'uuf eessarraa akkan jalqabu ofitti na qabatte hundumtuu na baqannaan mudaaf qaawwaa koo argee ati mana koo seennaan abdiin koo haareffame gufuu gubataan marge erregeen baasu kan kee kana jedhee dubbachuu fi toora lakkoobsaan dhaba tokko jettee jalqabdee seenaa koo akka tojjette ragaa dhaabbataan qaba bakka hundumtuu na dhiisee wantan qabadhu dhabee wawwaadhut galaanarraa abdiin koo guduunfamnaan ani siif jira jettee naaf mul'atte waaqarraa akka ani tardhaga'eef
ragaan hangafa waamu maqaa gaarii moggaase. Kana naaf oole jedhee firrin maqaa dhaadhu du'a keessaa na baase. Wabii koo naaf dhaabbatee du'aan wallaansoo qabee kan dhimma koo xumure. Gaafan fageessee yaadu mirga jiruu naaf kennee kan hidhaatti na fure. Kanan jajadhu ol kaasee addatti kanan kennuuf moggaasa maqaa guddaa. Bakka hir'ina koo jaajjee namatti na dabalee naaf ta'ee bakka hundaa. Ayyaana isaan na gonfee narraa urgufee daaraa kan nama na taasise. Kanan beeku si qofa naaf ta'ee wanta hundaa situ jana guuchise. Foormulaa yaada namaan utuu mana hedanii boolla du'aa gamatti abdii dhumirraa kaatee seenaan banne kalaqxeetu na dabalteem namatti. Gudeelcha narraa buufte tarkaanfiin koo kaleessaa hin turre qaqqajeelaa. Qixa namaan sinedu coba dhiiga kee sanaan narraa cabsite eelaa. Miiltoo koo halkaniif guyyaa kanan wajjin haasa'u icciitii garaa kooti. Sirranaaf wayya jedhee sin madaalu eenyuttu dhugumata abbaa kooti. Jaalalaan na simatta hamaan hojjedhu keessaas natti hin badu fuulli kee. Gorsitee na barsiistee namatti na dabaleera na qajeelchee hafuurri kee. Natti badeera jedhee komiin himadhu hin qabu naaf ta'eera golli kee. Ayyaana keen dhidhiibee du'a gidduu na baasee as na fidee tolli kee. Eenyuttuu sin madaalu naaf caalta hundumaarraa abbaa faadha gararraa. Addaadha jaalalli kee fakkaattiif qixxee hin qabdu samii fardii kanarraa.